jilbi kadhachuu dadhabe si achi baqqaan abdiin qabu jilbi jedhe yaa Waaqayyo humna keetiin qabu sin kadhadha gooftaa ko eeyyee haalli isaan keessa jiran cimaa ta'uu danda'a eeyyee nama keessa jiru duwwaatu beeka waan isheen keessa jirtu haalati dabarsaa jirtu kana si duwwaatu beekata anaaf galuu dhiisuu danda'a garuu hafuura qulqulluudhaan kana nu badhu kanaa booddee Waaqayyo akkasi gargaaru kanaa booddee Waaqayyo akkasi wajjin ta'u kanaa booddee dhuma Waaqayyo akkasi harkasi qabu nan amana hafuura Waaqayyoodhaan inni nu badhu nan galgala kana hafuurri Waaqayyo keessa koo kaa'ee ubadhee sitti dubbataa jiru kanuma booddee akka Waaqayyo si gargaaru kanuma booddee lafa akkasi kaasu kanuma booddee ofirraa haftee namaaf akka taatu natti dhaga'ama kanuma booddee Waaqayyo dhimma kee hojjetee waan ati guyyaa kumatti hojjechuu hin dandeenye daqiiqaa tokkotti hojjetee fidee akka kee rakka kaa'u natti dhaga'ama kanuma booddee kan keessan jira haala naannoo keessanii ilaaltanii abdii kan kuttan haala maatii keessanii ilaaltanii haala hiriyaa keessanii waan keessa darbaa jirtanu ilaaltanii abdii kutannaa guddaa kan keessa jirtanu agartuun keessan banamu sa Waaqayyo sinii arge akka argitanuuf sa Waaqayyo sinii qabe akka qabattanuuf isa Waaqayyo eeyyee isinii argee ganama sinitti dubbate ixattanii borbarii lafaa kaatanii akka qabattanuuf maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos coolaguu karaa Emaa'us keessaa akka baaftanuuf abdii kutannaa maraba miicuu keessan akka galtanuuf maqaa gooftaa Yesuusiin maraba miicuu keessaa sin baasu sagaleen kun galgala kana coolaguu karaa Emaa'us keessaa sin baasu sagaleen kun galgala kana qubni Waaqayyo sin qaqqabu harki Waaqayyo sin qaqqabu eeyyee sin qaqqabu Waaqayyo galgala kana sireerra ciiftanii jirtan soofaarra ciiftanii jirtan firaashiirra ciistanii jirtan irra butee sina kaasu hammuma kee kadhu maqaa Yesuusiin humni kadhata kee haareffamu humni abdii kee haareffamu humni hojii kee haareffamu waan itti abdii kutte keessa indagana maraba kee darbadhu maqaa Yesuusiin indagana maraba kee darbadhu indagana carraasa dhumaa jedhi darbadhu isa jalqabaa sii godha Waaqayyo maqaa Yesuus namicha Naazreetiin yaa Waaqayyo maqaa keetiif jedhiiti hamilee maqaa keetiif jedhiiti mogola isaanii jabeessi miirri isaanii hawwu lafaa ka'ee amma abdiidhaan guutamanii amma si arguudhaan guutamanii agartuun ijoollee keetii abanamu agartuun ijoollee keetii isatti argiteef akka arganiif isatti ilaalteef akka qabataniif agartuun ijoollee keetii abanamu Yesuus sin kadhadha ilma Waaqayyo wanta abdii nama kutachiisu hedduudha eeyyee tarii abdii kutachuu danda'u barumsatti kiisii maatii isaanii ilaalanii haala magaalaa keessa jiranii ilaalanii abdii kutachuu danda'u waldaa ilaalanii abdii kutachuu danda'u tajaajila isaaniitti abdii kutachuu danda'u hojiitti abdii kutachuu danda'u maatiitti abdii kutachuu danda'u barumsatti abdii kutachuu danda'u waanuma hundumatti abdii kutachuu danda'u si namni ilaalu garuu abdiin kutatu si ilaalanii akolfani si ilaalanii ola jedhani si ilaalanii agammadani dubbii arraba isaanii ageeddaramu abdii kutannaa sana keessa haba'ani hamileen isaanii haka'u galgala kanaa kaasee yaa Waaqayyo agartuun ijoollee keetii abanamu agartuun ijoollee kee abanamu agartuu warra Emaa'us inni bante Yesuus irra deebii agartuu keenya bani